Alaamaan qiyaamaa xixiqqaa keessaa innin jalqabaa inni mul'atee dabre kan jalqabaa dachee kana gubban mudate bi'thatu ahsanu nnaasi ajmalu nnaasi akmalu nnaasi afdalu nnaasi sayyidu waladi aadam biabii huwa wa ummii Muhammad ibnu Abdillaah sallallahu alayhi wasallam. Alaamaan qiyaamaa jalqabaaf dachee kana gubbatti mul'ate ergamuu rasuula rabbiiti. Rasuulli rabbii ergamuun xumura ambiyootaati. Sababni rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam mallattoolee alaamaa qiyaamaa ta'aniif li'annahu khaatamul anbiyaa. Ambiyoonni ka ergamaniif addunyaa kana gorsuufi qajeelfamaaf seeraaf heera ilaahiin baase ilma namaatiif jinnitti himuufi. Awwalu rasuulin fil ard, nabiyyii yeroo jalqabaatiif ambiyoota keessaa ergame ulul azmi irraa kan ta'e warra murannoo qabu shanan keessaa nabiyallaahi Nuuh waggaa 1050 hanquu ummata isaatti daaw'aa godhaa ture. Ba'da sanii ambiyoonni tatraa suutuma suutaa walitti aanaa ambiyoota lakkoofsa isaanii ilaahiin qofti dhaqqabu. 25 nabiyyii fi rasuula Qur'aana keessatti Aadam, Idriis, Nuuh, Huud, Saalih, Ibraahiim, Luux, Ishaaq, Ya'quub, Yuusuf, Dhulkifl, Shucayb, Muusaa, Haaruun, Daawuud, Suleymaan, Alyasac, Ilyaas, Zakariyaa, Yuunus ibnu Matta, Yahyaa, Ciisaa, wa khaatimuhum xumur isaanii wa aakhiruhum sayyidu waladi Aadam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaafa wanti ergamuuf tun xumuramuuf dhihaate wanni ergamuun dhaabata. Rasuulli Rabbii dhufuun ambiyoonni Rabbii duniyaa irratti xumuramanii jiran jechaa kenna. Sababni isaa dacheen xumuramuuf waan dhihaatteef Nabi Muhammadiin aakira nabiyyii godhee erge. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bu'ithtu ana wassaa'a ka haatayn. Anaaf qiyaamaa wal bira bifa kanaan ergamne jedhan. Quba isaanii diriirsan. Quba arrabsituu yookiin ta Rabbiin tokkochoomsitu tanaa fi quba dheertuu jidduu tana walitti fakkeessan. Ulamaa'ni hiika heddu qaba jedhan. Rasuulli Rabbii quba lamaan kana wal bira kaahanii isaaniif qiyaamaa bifa kanaan qopheessuun fakkeessuun fakkii boca kaahuun hiika heddu qaba jedhan. Tokkoffaa haguma Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhufanii dabran achirraa qiyaamaan hammi isiin turtu qubarraa haguma hafe kana jechuudha. Tokko. Lammaffaa ulamaa'ni hiikni biroo jedhan akkuma qubni lamaan kun walitti aanu qubni sadaffaan jidduu kana hin jirre laysa bayna Muhammad nabi Muhammadii fi guyyaa qiyaamaa jidduu nabiyyiin tokko hin jiru. Kanaaf alaamaan qiyaamaa jalqaba dachee kana gubbatti mudate ergamuu rasuula Rabbiiti. Osoo isaan hin dhufin dura addunyaan kun dukkana keessa ture. Laysa indahum aqiida aqiidaa hin qabdu. Laa salaat walaa zakaat walaa sawm walaa hajj walaa nusuk dhiqachuun hin jiru. Qaamni janaabaan dhiqatu. Mataan rifeensa hin ciratu. Qubni qeensa hin muratu. Addunyaa dhoqqee, dhukkee, dhooqaa keessa turte. Durri hin beekamu, duubni hin beekamu. Gaala takkittiif waggaa 40 wal lolan. Eenyummaan, namummaan, kabajaan, rahima ofii maxxanfatuun, haadhaaf abbaa ofii kabajuun, dubartii gatii kennuun, insaaniyyummaa wanti jedhamu namummaan irraa lolla'ame, irraa dhiqame. Addunyaa of wallaaltee, machooftee, sammuun tuulaa gaara dukkana wallaalaa jalatti awwaalamtee, haraqee dhugee irraa hafte, laatiif uzza irratti gadi naqu, addunyaa duraa dumni isiin beekamne, yeroo isiin of wallaaltee, tartiiba uumaa gadi dhiifte, Rabbiin laalee rahmata godhee fi rahmatan lil aalamiina Nabi Muhammadiin ergeef sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna min calaamaati allatii waqa'at wa madaa zamanuhaa alaamaa qiyaamaa mallattoolee mul'attee zamanni isii dabre keessaa inni lammaffaa dachee kanarratti mudate mawtul habiibi almustafaa sallallahu alayhi wa sallam du'a rasuula rabbiiti. Duuti rasuula rabbii alaamaa qiyaamaa keessaa tokko. Hadiisa Awf ibn Maalik sahabaan rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam wa radiyallahu anhu odeesse keessatti gaafa tokko ataytu nabiyya sallallahu alayhi wasallam Fi ghazwati Tabuuk, duula gaafa Tabuuk, Madiinarraa kiiloomeetirii 1000 jala fagaatti Tabuuk. Lafa o'aa fi gammoojjii san keessa gaalaa fi fardaa fi wama muraasa qofa yaabbatanii ka bishaan hin jirre. Lafa dukkanooftuu, lafa dhukkooftuu, ibidda san keessa deeman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasuula Rabbi achi itti dhufe jedha Awf ibn Maalik. وهو في قبة أدم وفي رواية وهو في قبة أدم dukkaana gogarraa dalagamee rasuula rabbiitiif hojjetamee rasuulli rabbii keessa taa'an tokko osoo rasuulli achi keessa taa'aa jiran marartu biqubbatihi sallallahu alayhi wasallam osoo rasuulli rabbii dukkaana san keessa taa'an balbala bira dabre jedhe. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نأرجني، يا عوف تعال، يا عوف كنت كنت نانجل أنجل ألسين نانجل. يا رسول الله أكلي أم بعضي؟ قامك يقوتون القلم إسنت قامك يجنان الحسين جل رسول ربي تين قامك يقوتون ألسين جل رسول ربي عليه الصلاة والسلام. هند فهنتا رسول ربي بره يا عوف جلني رسول ربي اعدد ستا بين يدي الساعة. واجه واجه أسوق يامان هم بؤندرة نالكا هي جلني رسول ربي واجه هيا جلين عوف. أولها ملتولين على ما قياما كيسا ملأتو جهن كيسا موتي على ما قياما كيسا جنجل قبا دؤكية أنا الدنيا را قدانو الدنيا را دي ولجأ رسول ربي عليه الصلاة والسلام. فجعل صلى الله عليه وسلم موته علامة من علامات الساعة الصغرى. على ما قياما كيسا دوتي رسول ربي توك أستي علماء وانجدا وانت على من قياما كيسا توك دوتي رسول ربي توك تهف دعاء إسانيتي ميد أما قدة إسلام مدتين. رسول ربي عليه الصلاة والسلام أمر إساني ولي قلا وقاجها تمي سدي لا خلاف فيه وقاجها تمي سدي جراءة رسول ربي وصون إرقامين درا وصواهين التنبؤين درا وقا أفرتما دبرسا إرقامني مكان كيسا وقا كولاني سدي تران إرقا مدينتي قلني وقا كولاني في جئة مرأسة تران ولي قلت أمرين قوبنا دتشي سمينا بمحمد وقا جهة بسدي ربيع الأول كيسا قويا ويتأتى بعد ظهري دنيا الراديما صلى الله عليه وسلم. من عائشة تتي دنيا الراديما أتشد كبسة لكم اتجابات قرجي ألماتي يرى روهين كيسابه كأتو دود لكم اتجابات يا عائشة سمي قافا كان انتلنا ناتشفت سنتو الربك يكن جلانا ورانا أصوجل أنين دنيا الراديما الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. قافا لكبستني قلن أصولب جرا لفا كأود لبن بشأن التنك أني يا رسول الله جلين تقول فيه نمني صلاتي جلني إسان قافنا إن صلاة ينتظرونك سئيغا جلني رسول ربي بشأن التنك أجلا اتنك أن هم بيفتن تك كأود أفلف كأبتا وما استطاع كأود لبن لفا أما اللي بشأن التنك أجلا اتنك الرسول ربي كأود لبن لفا كأبتني يروه الدبشان اتنك أني لبني جنان مروا أبا بكر فليصلي بالناس. أبا بكر أجج أمة حسنة الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. لكم نرتره قافة تمر وياب ويتأتى قنام الصبحي دكم للتجابة رسول ربي عليه الصلاة والسلام. صحابان أفوال لالا هنشين كمان الله أكبر وصو صحابان صلاة جرا سفي قوتني إفاجي وقادي دمي سديه بؤائسي أتشلالني أرقى الرسول لمن عائشة كيسا قردو القبني قردو القبني أتشلالا رسول ربي ويتسال أتشلالا صحابني كل مرقانني صلاة كيسا شاقلمن صلاة كيسا جاتناء. Isaan shaagalamanii jaatana'anii agarraan salaata keessan ittuma fufaa, salaata keessanirraa garan galinaa jedhanii Rasuulli Rabbi itti akeekan. Sahabaa wayita odeessan waan jedhan, yeroo isaan girdoo ol saaqan fuulli isaanii waan ji'arraa cite fakkaata jedhan bareedina irraa. Allahu akbar. Booda Nabi Muhammad girdoo san ol qabanii girdoo san achumaan gad deebisan. Achi booda girdoon sun ol hin kaane. Ilaa yoominaa haadhaa. يقول أنس بن مالك خادم الحبيب صلى الله عليه وسلم، أنس بن مالك كرسول ربي وقا كدن تجاجلات ture waan jedhu, gaafa rasuuli Rabbii Madiinaa seenan, gaafa isaan Makka irraa hijiraa Madiinatti godaanan, أضاء منها كل شيء، أضاء منها كل شيء, wanti hundinuun ife jedhe, wanti hundi mirqaane jedhe, wanti hundi bareede jedhe gaafa rasuuli Rabbii Madiinaa galan. Gaafa isaan duniyarraa galanii rasuulli du'an immoo أظلم منها كل شيء, wanti hunduu in dukkanaa'e, lafatu nu dukkanaa'e jedhe, waa hundatu fokkate jedhe. Faaximaan intalli rasuula Rabbii عليه الصلاة والسلام wayta sahabaan rasuula Rabbii صلى الله عليه وسلم boolla keessa kahanii biyya itti raran waan jetteen Faaximaan: "يا أنس، أطابت أنفسكم, sii lubbuun teessan ima das isin jette, isinumatti tolee wayta biyyee rasuula Rabbii irra safartan, biyyee rasuula Rabbii irratti guurtan?" jette. Yaa Allah, du'a isaanii saniin diiniin Rabbii hir'achuu eegale. Haanni duraan hidhamee guutame hundi cituu eegale. Gaafa "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي", har'a diin kiyya isinii guute, ni'maa kiyya har'a isinii guute, gaafa aayaan tun buutu Umar imimmaan gannaqee boohee jedhan. Maa bootta jennaan, erga diiniin Rabbii guutame boossaa jedhaniin Umariin. Laa jedhan, waan biroo argee jedhe. Wanti guute tokko wanni achi booda itti aanu hir'uudha jedhe, hir'inatu itti aana jedhe Umar ibn al-Khattaab رضي الله عنه وأرضاه. Duuti rasuulli Rabbii du'an musiibaa, cinqaa, rakkoo, gadda namatti buute hundaafuu obsa namaa kenniti. Waan jedhan rasuulli Rabbii: tokkoo keessanitti yoo rakkoon buutu, yoo gaddi tokkoo keessa mudatu, rakkoon tokko, du'a kiyyaan yookiin musiibaa tiyyaan of tasgabbeessaa. Addunyaa kanarraa musiibaan takka ta du'a tiyya geettu hin jirtu jedha rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Du'a isaaniitiin garii warra tiisee baadiyaa gammoojjii Arabaa islaamummaa gara gale. Du'a isaaniitiin balballi fitnaa sahaabatti banamte. Du'a isaaniitiin diin al-islaam.